Akka mana jiraadhutti. Warri kun Yeey! akkam ooltan? Naguma jirtu? Nagaadha. Fayyaadha akkam? Akkam jirta? Naguma nagaa jirtu? Wayi maati? Akkam? Maaliidha too maal baattaa qoommeesuma gahe? Mi'aan baadhaadha. Maali? Mee jedhe simarra gahe? Jirta? Nagaa nagaa akkam? Ijoolleen nagaa. Naguma naguma wayi maati? Maaliidha too maal baattaa? Ah, isin har'a. Yee? Har'a homaa natti hin taane. Maali? Uu, dhagaa dhiisaa dhiisee narraa. Maaliidha too? Homaa faara dhabeetuman bee karaan deemedhee tanani. Ee? Biiftuun tunis lixxe. Ee, ka. Akkas jedhu. Annoo dheetoo aduunis bu'e. Aduun bu'e aduun har'a moo harkinaatti kaamaskaaramii kaamu lakkaawwatuun baheedha inni aduun Aduun ta'a. galgalaati wannoo jedhee tolaani xiqqeessee toositti goressiin jedha. Yaa ta'u bu'aa argattee dabarta maaliin hireen baattu kuni? Maal oolatu mi'umaan baadhame. Yee? Irra tiyya biran naqadhee tanan. Eecha katamaa moo? Maal godhure? Homaa didamte yaada gaaddisaati. Ee. Didamte lakki. Uu didamte. Abee. Deemee xinnoo deeme tanani achitti bayyanadha jedhee tanani nan bayyanadha lakki naa Homaa waan hin taane. Dhiisi dhiisi dhiisi. Homaa adduma natti ta'e. Wayyoo. Adduma natti ta'e. Maal godhu? Maal obbo maaloo maaloo jara naan. Siin jedha. Maal godhure? Hin didamte mee waan teessan qabdaa kinoo laal bisichita warraan kan ka'e homaa garaan kun na dhiisuu dideetu manatti onnoo jedha. Maaloo jirti ishiini. Ishiin illee jirti lakkii simimuma godhaa. Lakki dhaqatoo hin taane maal hin taane. Maal godhure? Maal godhu takkuma seexanni nama seenee isaa ta'u. Seexanumti nama seenee be. Lakkii Yaa Rabbi yaa gooftaa. kan baranaa adduma. Maaloo obbo maaloo obbo lakkii maaloo. Kan Barumti lawwatame kunillee fuudhee toon lawwatu seexana kana maali kun? Maalo maalo isi haraa hin xabaase. Hin xabaase. Ayi maal obboo bayi abbumatu warra gaaggaadhu warra gaaggaatanii wayyaayyuu. Ayi isi. Takkitti mana amantaa laminii be. Ayi isi. Maal Isi isi isi. Itti asaaddasaatan. Eh? Asaaddasaatan bara haaraa kanatti Eh? asaaddasuun oolan. Maal obboo maqaa waaqatiin haa cabdu ishiini. Maal godhanii taphatoo. Meetti qammasi ka qoricha. Maal si goone maaloo. Shakkituu takka immoo miila. Shaggeedha. Maal gaabee shuman kine wannoo jejjedha. Galanni waaqayyo haa ta'u. Maal Mee godhu. haadhatoo bilbilli tiyya sun immoo dhagaan qabdu. Moo baatirii moo maal jedha sani. Ishii of keessaa fixatte mee qawoo qabaatte teetuma san naa kenni. Ha in dawwaltaa. Ijoollee tan dawwala achi bakka makiinaa sanatti naa eeganii. Maaloo. Kasan godha jedhee Haa ta'u mee. Maal Kino godhu? tayya hannoo taana si. Maal godha? Iyyaamame ammoo jedhi dhaggeeffadhu. Iyyaama ee. Mee dubbisi kaa. Maaloo ijoollee akkamumatti gad lakkisaanis akkamuma godhan. Hello hello marrabe. Akkam jirtaayi? Ee be. Ee ana ee dhufaatan jira be nan dhufa jedhee tanani. Nan dhufa. Mee achi bakka makiinaa sanitti na eegaa ka. Ee achitti na eegaa bakka nan dhufa. Ee maal ittan beekare achumatti na eegaa. Ee hojjaa qabdii mucaan? Yaa ta'u bakka hoggaa baatanii achumaan achitti na eegati nan dhufa. Yaa ta'u kaa isa gizman dhufa isinitti haasa'a maali? Hin beektan kaa mala jaarsa kiyyaa maalaan isinitti haasa'aati? Ee bakka bakka. Nan Ijoolleenis dhufa. nama hedduutti saaqaqxi. Nan dhufa nan dhufa. Ishi ishi makiinaa noon argadhe ammuman dhufa. Ee iyyaaddaina achumatti na eegaa. Bilbila keechan barreeffadhe. Bakka isiniifamni ka namni naaf haa dawwalu. Miskoolii yoon godhe ka deebisa. Na kaasa bakka ishi. Kuni kana dhagaaddisaati. Kana loon deemen argattanii ana dhagaaddisaati. Tole tole bakka ishi. Tole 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 giiftiiti jechuudha. Ayii. Galatoomi ana gaaddisa. Rakkoon qabu mee raffee maalo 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 mee dhukkaa keessaa mee. Yaadhatoo mucaan kiyyaa maaloo baay'ee lakkii jaarsattii tana haaraa situ ta'e xanatti godhe naan hin jedhu seete. Ndee. Akka biraa kana natti godhate mucaan kiyya. Kinoo engadda buna minaamina jedhee bakkuma ati nageechite sanii dhagaaddisaa ta'u. Eeka. Achi bakka san maaliif dhaqxee maal godha inni seexanni seexana hin kaasaayi ka kadhannuma minaaminaati wannoo jedhan maleedha. Akkamitti akkana goote maali hoo jedhu anumatti hin ka'u seete mucaan kiyya. Mucaani eeka ijoolleen ammaa beeka aadaa duraanii san beeji gatta Dhiisi maal godha inni kinoo haraa egasuma xabaase haraa naan hin jedhu xabaase jaarsi surumaa ija keen argu maal kana olii gadi deemta ati. Wanna isaan jedhanis ka inni sii qabamee ta'u bee hojiirra oolchine. Hojiirra oolchine. Innis immooyyuu akkamitti kana goota haraa illikii haraa akka waan ani waa isa godhuu tokkotti fakkaatee natti qayyaramee siin jedha ani bakkumti sun oduu natti hafee jiraate ani bakka san lammataadha gaaddisaatu waa Maal kan kadhadha maleedha. Eeka oguma uuma kadhatanii beesilaa zooree inni akkasuma. Amma haraa mucaan kiyya maal jedhe seete jira ogeechi tokko jaarsi kun likkiis miti gorsaas argachuu qabaa jira doktoriin tokko kinoo magaalaa eechaa jedhee yaadhatoo Finfinnee moo maal jedhas? Eeka Addis Ababaadha. Finfinnee ishiin. Achi jira mucaan tokko doktoriidha doktorii Oromooti akkamitti beekaa kinoo nama cinqatiin qabe kanas hin gorsaa limmoo kanas hin waraanaa isa bira hin geechaaraa mee hunaa sarmee malee ati lammata bakka akkanaa kana dhaqin jedhee Yaa ta'u kaa namni silaa hin gogga'a beekaa. Eecha jedhee boo doktor eenyu Jibbaata. jedhee doktor eenyu naan jedhe boo hin beeka inni. Inni hin beeka. Isuma Hin beeka gaafata. kinoo kan xaxxaafan tokkorra jira. Feesbuukii moo Feesbuukiidha kiroonnoo. Isaanan beeka jedhe eenyu jedha boo. Boo afaan warraa na bade kana wanni kiyya waan qabadhu qabee hassaabin kunis kinoo na Hassaabiidha gaafachaa jira. kaa'ee bee. Hassaabin nama sabasabame namni waa Doktor hundaa. Naafiyaa Doktor Naafiyaa naan jedhe. Akkasiiti. Keenyuma jedhe keenyumaa Finfinnee taa'eet hojjetaa. Isa biran geechaa mucaa akkamiiti jedhedha. Hin oolan. Keenyuma nan beeka jedhe. Mee yaastakaakaluu kaa. Isa biran geechaa. Garamiinis ta'ee garamiinis oduu sirrateetuma. Isa bira geechee tananii inni gorsaa yoo dhibees qabaate yaa waraanu too'i yaa omaan jedhu meeti dhiisi kanuma mee indeewu maraa ija fuulduraa zoor jedhi xinnoo haa laalu innis teechaniitumaa sitti waliin nyaatina anis gubadhe isin idduutti jedhee Dhugaa. lola kaasee mee ka'ee kanan anis ijoollee too biran dhaqaa oo mee abbaan gaaddisaatis dheengadda waanaan jedhee Kaan dhimmaa bee namatti nama dabaladhee tan jaarsa wayii dabaladhee too gorsinaa maaloo warri kun warra ture arra nu gorsuu qaban malee akkamitti akkana ta'an guddina keessa jedhee inni baay'ee lole inni dhuguma. Inni Beekaa. maal jedhe natti haasa'e nama akkamiitiin eenyu haadha gaaddisaati gizee kana namuu akkana namaan hin jedhu beektaa eenyutu akkanas hin jedhu yaa deemtu yaa baddu addaan haa facaatu jedhan Lakkii maleedha. maaloo hin Gizee jedhamu kana bee. namuu akkana namaan hin jedhu. Hin jedhamu, hin Nama jedhamu, meeqa nama maaloo gammada. ta'u. Kinoo amma laan halkan bahee hoggaan qabee hoggaan bahu. Nan eessa farate ati sabboo maal taate? Eecha ixa maaloo deebi'i lakkii goojjoo keeti maal inni kun namni naan jedhu Namaan hin jedhu. Si malee namni naan jedhu hin jiru. Ayii yaa waaqichaa. Abbaan gaaddisaatis laale gorsa inni na gorsa dheengadda. Kaa ta'us qaba. Nan qalbeeffadhe. Bakka ta'uti mee isattis himi too akkatti. Ittaan himamee kaa dhaqiiti ijoolleedhaanis mari'adhuuti. Kanani mee nan dawwalaaf isaafis. Haa ta'u. Haa ta'u. Silkii kee qaba. Nani ijoolleen naaf haa dawwaltu. Siifan dawwalaa bakka. Haa ta'u. Dhuftan yookaan. Ishi. Hin dhufna. Haa dhufna lakkii. Mee ijoolleenis mamari'adhuuti. Ishi. Irratti naa qixa. Takka hin jedhin. Maaloo haadha gaaddisaa ta'u ulataa ta'e waaqumtaa deebisi. Rakkoon qabu maal abbaa isaa namni kanuma walii godha. Maal walii godha waan biraa maal walaa ta'u. Amma hin muddamtaa beedu bunas kaanis jedhee tanan terfii. Lixxe lixxe. Makiinaan sun hin argamu. Ee kaa. Dafii kottu naan jedhani. Ay. Mee ka'ee tan deema. Maal abbaa ishee. Yaa ta'u kaa. Maal godhanii gubadhee anis isa Is ibboon gubatee rabbi jira. Jedhee tanani Mm. araa hoo didamte ani maal abbaa ishee ijoollee xiyyatu mee kaan goona abdiin kutinii nuusii jirraa isa sirreessinaa. Ee kaasaan bee. Jirru maali jedhaniiti maleedha. Ani yoomani akkatti bee nama of gatus motii godhu. Karaa samooni kana xeenas dhabeetumani. Wannoo jedhee. Aarri kunis bee. Ani bee dur hin beektatee didee. Wuy natti kaanammoo maalaadha too. Wuy haadha ishii homaa tana dhiisiti ani giiftii tiyyaa. Maal godhan kaa gadi jenneetuma bullaadha malee bee eenyumtuu eenyu wannoon jedhu balleechuun naman dhibu. Gini oduuma walii galteedhaan kaa jiraatanii wayyaadha bee amma waan hundaafuu. Maal bakka san hin geechuu beeshi. Yaaduma nama gubdi malee bakka san hin geechu. Maal obbo yaa rabbi maaloo qabbanuma buusifnee maaloo waaqayyo. Tuni malee ani nama biraa. Ee ka ani bee midhaan manuu tsoon baasa. Mana akkam baasa. Ani boqqolloo fi qamadii kiyya miidhagsee maal obbo akkasan godhaa bee. Gaa waanuma mana shaggaa ta'e wanni manaa das nama jedha. Akkas mee nan ka'aa dhagaa. Hin kaatanii ree jedha kaa maal obbo. Mee waa inni qabbanuma haa godhu kaa hin dhufnee too laallamus innis waan haasa'u. Zirziri si biratti hafteeti. Ee, ay rakkoon qabu. Maaloo mee atuu qabbanuma si haa godhu. Malee maali isa wannoo jettaatiidha. Maaloo oduu deemuu baattee garuu baay'uma namatti tolaa iyyuu maaluman godha. Mee jedhi kaa rabbi si wajjin haa ta'u. Ee nagaa ta'i.